Harka fuuni akkam jirtu hordoftoota OBN kuni qophii Hello Doctor yeroo mara kallattiidhaan sa'aat kanarraa eegaleetiin dhimma fayyaadhaan wal qabatu irratti hayyootaan irratti mari'atan jechuudha. Har'a waa'ee ucubaa irratti mari'an itoomni mormaa yookaan ucubaa mormaa maalidha? Maalirraa nama qaba? Ucubaa mormaa kan jennu yoo ulfaatin isaa yookaan itoomni isaa hammam ta'e? Dhimma kanaaf kanneen irratti akkasumas dabalataan gaafii simbiraa ka'uu fi yaada simbiraa ka'uuf deebii fi gorsa akkasumas wal'aansa kasiniif kennan Dr. Bongee Buudeet speeshaalistii wal'aansa baqaqsanii yaaluuti. Kolleejjii Yuunivarsiitii Arsiitti hospitaala Riifalaalaa Asallaa irraa iddoo kanatti argamanii naasmadhaani bagargaan dhuftan Dr. Bagargaan edda. Hayyeemee ucuba mormaa yookaan kuukuu yookaan taayiroodii maal jenna durumee xadhachumarraa eegallu. Ucibni yookaan taayiroodii kan jedhamu kuni nama kamiyyuu ucibni akka dhibeetti ilaalamu. Kanaafuu tishuu jiruu keenyaaf nu fayyadu jenneeti yaadna. Kanaafuu yoo dhiitofni isaa garmalee guddatee yookaan waan mallattoo adda addaa wajjin wal qabateen qofatti taayirood kan jennu nama tokkoof jireenyaaf tokkoffaa guddina qaama keenyaatiif meetaboolizimii yookaan qaama keenya to'achuudhaaf akkasumas qaroomina mataa keenyaatiif waan adda addaatiif waan nu fayyaduuf kunniin immoo hormoona adda addaa waan nu maddisiisaniif ucibni kuni akka dhibeetti ilaallu. Kanaafuu nama kamirruu irra haa xinnaatu malee hin jira jechuudha. Kanaafuu kun yookaan ucibni jedhamu kun yeroo mallattoo adda addaa agarsiisa akka dhibeetti ilaalla malee yookaan qaama keenya kan fayyummaa keenyaaf nu fayyadu nu tajaajilu akkasitti ilaalla. Mee ucuba kana yoo mallattoo agarsiise malee dhukkuba jenneen jiru. Mallattoon agarsiisuun jechuun mallattoo akkamii agarsiise yoo jedhe yookaan ucubni kun fayyummaa gadhiise jenna. Dhiita'uun qofaan dhukkubaa mootii jennee irraa kanaafuu mallattoon isaanii tokkoffaa dhiibbaa isaan naannoo san irratti ga'an yookaan pressure symptom jedhaman afaan Ingiliffaatiin pressure symptom yookaan dhiibbaa isaanii gatii ucibni kun dabaleef qaamota keenya kan naannoo morma keenya irra jiranitti dhiibbaa adda addaa dhiyeessuudha. Fakkeenyaaf hafuura keenya kan seeraan nu baafachuu hin dandeenye nu godhuu danda'ani. Sagalee keenya geeddaruu danda'ani. Achumarrallee darbee yeroo tokko tokko akka nu liqimsuu hin dandeessis nu godhuu danda'ani. Kunniin pressure symptom yookaan dhiibbaa ucibni kun akka naannoo fiduu danda'u. Kanarraan kanaaf immoo yeroo tokko tokko yoo ucibni kun fayya qabeessan ta'ini fakkeenyaaf hormoonni isaa garmalee ol ka'uu danda'a. Hormooniin qaama keenya keessa jiru kun kan inni maddisiisu akka malee ol ka'u mallattoo adda addaa fakkeenyaaf naannoo hirribaan dhoowwuu danda'a. Nu dafqisiisuu danda'a. Dhaawannaa nuyi keenya dabaluu danda'a. Darbee mallattoo dubartii irratti akka xurii laguun isaanii kun akka seera eeggateen dhufnu godhuu danda'a. Garaa baasaa nutti godhuu danda'a. Qaama keenya akka malee nu huqqisuu danda'a. Fedhii nyaataa keenya dabaluu danda'a. Kuniin immoo mallattoota yeroo hormooniin kun garmalee ol siqe mul'atanii. Kan biroo mallattoota yookaan ucibni kun dhiita'uun isaa ixii yookaan kaanserii adda addaattiinis wal qabatu waan danda'uuf mallattoo kaanseriidhaan illee akkaataa saniin nutti dhufuu danda'a jechuudha. Kanaafuu mallattoon isaanii wanti akkasii kunniin yoo jiraate ucibni kun fayya qabeessaa miti. Kanaafuu dhaqanii ilaalamuun barbaachisaadha mana yaalaatti jechuudha. Kanaaf namu ucuba qabaachuu yookaan dhiita mormaa yookaan mormi keessatti taayiroidiin jiraachuu danda'a. Taayiroidiin xannacha barbaachisaadha jenneerra. Kanaafuu warri dafqa qabaatanii akkasumas dhukkubbii addaa isinitti dhagahame akkasumas kan doktora isin ibsan mallattoo akkanaa kunniin yoo jiraate toora bilbila keenya 0221119063 ergaa gabaa 8331 yaada keessaniin qophii kana gabbisuu dandeessan jechuudha. Tolemee doktor isa mallattoo kana hoo jenne ucubni yookaan taayiroidiin kun faayidaa isaa tokko tokkoon qoonnee yoo laalle maali ni kan fayyadu faayidaan isaa? Akkuma duratti jenne seensarratti jechuu yaalle qaamni keenya guddachuudhaaf yookaan growth and development kan jedhamu kun jira.
growth developmentidhaaf hormooniin yookaan hormooniin wicibni nuuf oomishu jira. Hormooniin kunin tokkoffaa qaama keenya to'achuudhaaf meetaboolizimii keenya yookaan akkaataa hojiin qaamni keenya ittiin hojjetu kana to'achuudhaaf nu fayyada jechuudha. Kan biraa yeroo adda addaatti akka fakkeenyaaf namni hormoonii kana hin qabne barumsaanis baay'ee nama sirriitti hojjetu hin ta'u. Developmentiidha yookaan mataan keenya akka sirriitti nu guddatu akka nuuf maashuur godhu akkaataa sanii nu fayyada. Achirraanis kan hafe qaamni keenya hundiyyuu akka function godhu. Fakkeenyaaf wicibni kaalsheemiin hormoonni adda addaa iddoo itti oomishamanii iddoo itti stoor godhanilleedha. Kanaafuu jabinya qaama keenyaatiif illee kana adda addaatiif waan akkasii kanaaf waan tajaajiluuf guutumaan guututti qaamni kun qaama barbaachisaadha. Mee amma dhukkuba hoo jenne dhukkubni ucubaa kun mallattoo adda addaa agarsiisa hoo jenne maalirraa ka'uu danda'a? Tokkoffaa akkuma duratti jedhee mallattoon isaanii guddina isaarraa ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf wicibni tokko normal size yookaan fayya qabeessa kan jennu giraama naannoo 10 haga 20 ta'uu qaba. Yoo kana ol ta'e tokkoffaa guddina isaallee rakkoo fiduu danda'a jechuudha. Akkuma duratti jechuu yaallee yoo guddate qaamota adda addaa ujummoo dhiigaa, ujummoo ittiin liqimsinu, ujummoo ittiin qilleensa baafannu naannoo mormaa kana jiran. Kanaafuu kanneen dhiibbaa geessa. Fakkeenyaaf ujummoo ittiin hafuura baafannu kana irra ciisuu danda'a. Ujummoon ittiin hafuura baafannu tiraakiyaal kan jennu kun riingii qaba. Riingiin isaanii kun gaafa wicibni kun guddataa deeme irra ciisaa akka qilleensa nu seeraan sirriitti fudhachuu hin dandeenyu godha jechuudha. Achirras darbee istiraakcheroota yookaan qaamota keenya adda addaa fakkeenyaaf narvoota adda addaatu jira. Narvoonni kun qaama keenya keessoo kan narvoota kanarra gaafa ciise akkaataan itti sagalee baafnu kun illee geeddaramaa deema. Achirras darbee yeroo tokko tokkoonni duuba deebee ujummoo ittiin liqimsuunis cufuu danda'u jira. Kunniin mallattoo pressure effect yookaan qaama isaa akka guddate kanaan dhufuu danda'u. Mallattoon kun hormooniin qaama keenya keessa jiru garmalee guddatuu danda'a. Fakkeenyaaf hormoononni kunniin yoo guddatani thyrotoxic effect yookaan mallattoon wiciba kana baay'ee ol ka'aa ta'a. Thyrotoxicosis jenna yookaan hyperthyroidism kan jennu kan isa nutti fida jechuudha. Hyperthyroidism kun gosa adda addaa qaba. Fakkeenyaaf primary thyrotoxicosis jenna. Nu waan akka grave disease jenna. Grave kan jedhamu kun maqaa namaatiin kan mogga'e namicha yeroo jalqabaati waan kana konfirmi godhee jedheen nama biyya alaa wayiitiin kan mogga'e. Kanaafuu primary thyrotoxicosis kun grave disease dha. Inni mallattoo addaa qaba. Fakkeenyaaf wicibni keenya yoo grave disease qabaanne maal ta'a? Hundi isaan dhiita. Dhiita'ee hundumaa wal fakkaata. Maal jedhama? The whole thyroid tissue is toxic jechuudha isaan irratti. Addaan babbaasuu hin danda'amu jechuudha. Addaan babbaasu. Al tokkotti dhufna. Hello. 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 Tole mee taafufnu. Kanaafuu inni wicibni keenya kun wal fakkaatee dhiita. Iddoo tokko iddootti garaagarummaa hin qabu. Kanaafuu diffusely enlarged jenna yookaan waluma fakkaatee hundisaa kun primary thyrotoxicosis. Primary thyrotoxicosis mallattoon isaanii immoo adda. Maalidha? Extrathyroidal manifestation kan jedhamu. Wicibaan alatti mallattoo adda addaa agarsiisu. Fakkeenyaaf qaama keenya irratti mallattoo agarsiisu. Qaamni keenya hin ho'a. Yeroo tokko akka nu dafqisiisu nu godha. Achirrallee darbee mallattoo ijarratti mallattoo eye sign kan jedhamu jira. Mallattoon kunniin fakkeenyaaf namni primary thyrotoxicosis qabu tokko iji isaa baay'ee gugurdaadha. Iji babay'ee guguddata. Exophthalmos jedhama. Yeroo tokko ija keenya kanarratti illee yoo seeraan ilaalle taate akkaataan iji keenya ittiin sosocho'u illee lead lag, lead retraction waan akkasii waan jedhamu kana qaba jechuudha. Kuni grave disease yookaan primary thyrotoxicosis jennu kan. Kuni mallattoon isaa kan biraa yeroon itti namarratti dhufullee akka secondary thyrotoxicosis himoti. Ijoollee umriin isaanii dargaggeessa keessa jiran irratti yeroo baay'ee mul'ata. Kanaafuu inni kun baay'ee adda isa godha jechuudha. Kanaafuu primary thyrotoxicosis kun grave disease kan jennu extrathyroidal manifestation yookaan
mallattoo wuciba yookaan taayiroidii irraa adda ta'e fagaatee jiru waan akkasii namarratti fida. Kanaafuu namni tokko yoo primary thyrotoxicosis qabaate amalli isaas baay'ee nama rakkisa. Nama dafee aaru. Nama dafee waan xinnootti gammadu. Namoota emotionii isaanii labaal ta'e yookaan emotioniin isaanii yookaan miirri isaanii yoomas geeddaramuu danda'u. Kanaafuu yoosuu aaru, yoosuu boo'u, yoosuu gammadu. Kanaafuu namoonni akkasii naannoo keenyattis garmalee yoo nama aaru ta'an, garmalee waan xinnaattis nama gammadan ta'an, iji isaanii yoo gugurdate, wanni akkasii kun yoo jiraate dhaqanii mana yaalaatti oduu laallamanii maaliif kun yeroo deemee long term effect yookaan yeroo dheeraa keessatti miidhaan inni fiduu danda'u waan jiruuf fakkeenyaaf dadhabina onnillee waan akkasii kana namatti fida deemee. Kanaafuu namni waan akkasii mallattoo akkasii argu kuni dafanii mana yaalaa deemanii laallamanii. Guyyaa keessa ijji kunniin akkana taa'amoo amalli isaanii akkas taa'amoo onneen akkas dhaatamoo dhalatuma yookaan ijoollummaa irraa qabatanii deemaman kan. Dhuguma primary thyrotoxicosis kan jedhu kun ammallee amala wayin kan na yaadachiiste maalidha? Akka secondary thyrotoxicosis sanitti dhufna akkasii miti. Mallattoon primary thyrotoxicosis dafee dhufa. Odoo dhiitaa sanis hin argin yeroo tokko dhiitaa dura dhufuu danda'a. Odoo dhiitofni xinnoo ta'ee sadarkaa itti yookaan waan adda addaatiin beekuu hin danda'in mallattoon isaa kunneen miirri keenya geeddaramuun kun hirriba nu dhoowwuun kun nu dafqisiisuun kun nyaata nu dabalsiisuun kun qaama keenya akka malee hir'isuun kun dhufuu danda'a. Kanaafuu maal jedhama mallattoon isaatiif dhiitofni kun yookaan simultaneously yookaan yeroo tokkotti dhufuu danda'u yookaan immoo mallattoon isaa odoo dhiita san hin argin dafee dhufuu danda'a. Kanaafuu wanni kun ijoollee irratti baay'ee mul'atu. Urmii dargaggummaatiif achiin boodarra baay'ee kan jiru. Yeroo ijoollee irra kan jiru physiologic goiter kan jedhamu jira. Yeroo dargaggummaa pubertal stage irratti wucibni keenya haga tokko dhiita'uu danda'a. Kun jechuun inni dhibee miti. Yeroo dargaggummaan keenya darbu regress godhaa deema. Regress godha xiqqaataa deema. Kun physiologic goiter jedhama. Kaachiin booda dhufu pathologic goiter kun isa dhibeedha kan jennu kanaan waliin wal qabata. Dhibeedha wal qabata. Mee amma isa tokkoffaa irra jenneerra primary yookaan isa sadarkaa jalqabaatiin dhufu grave disease yookaan dhiita mormaa facaa yookaan morma guutee dhufuudha. Inni lammaffaa sadarkaa lammaffaa kan garaagarummaa wal qaba. Inni sadarkaa lammaffaa secondary al tokkotti dhufna. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaa keessanii dhaquutu. Fayyaa walaa barru eenyu jedhu? Fayyeeraa Raabsaa jedhama. Eessarraa? Amborraa. Tole mee waa'ee dhiita mormaa yookaan gootarii yookaan kukkuu irratti mari'achuu jirra. Eeyyeen. Dooktara wajjin mari'adha. Yes. Hello. Hello doctor. Abet. Nagaa keessanii? Fayyaadha galata waaqa. Yeroo ammaa kana dhukkubni kuni biyya namoota baay'ee irratti argama. Kanaaf eessarraa dhukkubni kun haala akkamiitiin nama qabuu danda'a? Falli isaaf immoo namoonni maa irraa eeguu qabu sana achirratti naaf hin galle. Tole si deebi'a. Maalirraa dhufuu danda'a? Namoota baay'ee irratti argama. Facaatiin isaa maal fakkaataa kan jedhuu fi wal'aansi isaa maali kan jedhu. Tole si deebi'a hordofi. Wal'aansi isaa booddeetti dhufna. Facaatii isaatii fi maalirraa dhufuu kana kaafnee waan turreef ammas irra deebinee tuqnaaf. Akkuma jenne duratti primary thyrotoxicosis amalli isaa akka duratti haasofne sani isa secondary thyrotoxicosis jennu kanatti dhufna. Secondary thyrotoxicosis kan jedhu kun namni tokko jalqabumarraa yeroo dargaggummaarraa ta'ee yookaanis urmii tokko irratti wuciba qabu godhata. Wucibni kun garuu yeroo sanitti mallattoo baay'een qabu. Tokkoffaa pressure symptoms hin qabu. Lammataa immoo mallattoota thyrotoxicosis jennu yookaan mallattoo hypothyroidism illee kan jedhu isaan faallaa ta'e illee hin qabu. Kanaafuu dhiita'uu isaa bichaa qofa argina jechuudha. Garuu adeemsa keessa deemee kuni maal jedhaa tishooni yookaan qaamni keenya thyroidii san tokko achi keessa hyperdynamic yookaan stimulate taati hormooniidhaan. Yeroo kana
Wucibni kun hunda isaatiin toksiikii kan ta'u. Ishiidha hormooniin stimuleet godhe san qofatu toksiikii ta'a. Kanaafuu kuni sekondarii taaree maal jechuudha jalqaba wuciba jira jechuudha. Isa piraayimari irratti wucibni fi mallattoon yeroo tokko dhufuu danda'a wal fakkaata qaamni isaa. Isa sekondarii irratti garuu dhiitofni jira. Dhiitofni kun yeroo dheeraadhaaf mallattoo malee ture achi booda immoo suuta adeemsa keessa qaamni taayiroodii ta'e sun wucibaa ta'e sun tokko achi keessaa stimuleet taate gara hyperthyroidism yookaan toxic goiter isa jennu kanatti mallattoo jedhe. Kanaafuu amalli isaa tokko maali? Urmiin isaa inni dhufu turee dhufa akka primary thyrotoxicoon dargaggeessa irratti miti baay'ee. Lammata yooma ilaalle namni wucibni secondary thyrotoxicoon jedha wucibuma tokko fakkaatee garuu iddoo adda addaatti dhiita adda addaa qaba. Kana multinodular isa jennu jechuudha. Wuciba dhiita adda addaa qaba. Kanaafuu kuni mallattoo addaa isa godha. Sadaffaan yeroo baay'ee akka primary thyrotoxicosis wucibaan addatti mallattoo addaa baay'een qabu. Extra thyroidal manifestation isa duratti jennee sani baay'een qabu. Haa ta'uti mallattoon isaanii bakka lama gurguddaatti qoodan. Tokkoffaa mallattoo nervous system manifestation isa jedhamuu fi mallattoo onneedhaan wal qabata wajjin wal qabatan. Kanaafuu mallattoo lama primariinis haa ta'u secondariinis lachuu mallattoo akkasii kaniin wal qabatanii garuu waan xiqqoo adda addummaa waan qabantu jira. Mallattoo qaama nervii miidhuuf yookaan mallattoo nervii irraa mul'atuuf mallattoo onnee irraa mul'atudha. Mee isaan kanneen fakkeenyaaf waa'ee mallattoo dhukkuba kanaa fi dhukkuba biroollee booddilleetti deemuu dandeenya. Isa amma gaafatan keenya amboorraa gaafate maalirraa nama dhufaa dhiitofni mormaa kuni yookaan dhukkubbiin mormaa kuni kan jedhuuf deebi'aa kenninuufi. Kun yaa'u qoodinsa wucibaa kana wajjin wal qabata. Wucibni akkuma jedhame naannoo keenya yookaan biyya keenya keessatti baay'ee ol ka'aadha. Epidemioloojiin isaa yoo ilaalle baay'ee faca'aadha. Ol ka'aadha. Guyyaa guyyaatti namoota hospitaala dhufan keessaa yoo xinnaate namni 10 haga 20 guyyaa guyyaadhaan hospitaalota adda addaa keessatti ilaalama. Kanaaf baay'inni isaa akka jirutti naannoo keenyatti yookaan naannoo biyya keenya keessatti ol ka'aa akka ta'e agarsiisa. Inni maalirraa ka'a kan jedhu kuni baay'ee kanarraa dhufa waan jedhamu nama rakkisa. Maaliif yeroo tokko hir'ina iodii hojii wal qabata jedhamee taasifama. Garuu isa bichaadhaa moo kan jedhu kuni waan qo'annaa barbaachisuuf. Kanaafuu walumaa galatti iddoo lafti keenya elementii iodinii kana yookaan albuuda iodinii kana hin qabnetti baay'inaan akka ka'umsaatti yookaan isatu nama sababa ta'eetiin yeroo baay'ee ka'a. Kanaaf sanis ta'ee garuu yeroo tokko yeroo iddoo iodiin guddaan itti jirutti illee wanni kun yeroo itti uumamu jira. Kanaafuu haga ammaatti wanti qotamee jiru yeroo qaama keenya keessa yookaan naannoo keenya keessa biyyoon keenya yookaan qaamni keenya elementii iodin jedhamu kana yeroo seeraan hin argatin wanni kun namatti dhufuu danda'a jedhamee ilaalama. Garuu wanni kun gadi fageenya waan qo'annoo barbaachisu. Mee amma gara dhukkuba wucibaa kana qoodutti haa dhufnu. Wuciba kanneen qooduun danda'ama yookaan isa sadarkaa salphaa fi isa xaxaa ta'e yookaan kompleksii isa jennu qonneetti ilaaluu dandeenya? Hin dandeenya. Akkuma seensarratti jedhu yaallee. Al tokkotti dhufnaan doktor. Hello. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaa keessanii. Fayyaadha. Walaabarru eenyu isin jedhu? Ana Maanuel Biraanuu jedhama Naqamteerraati. Tole Amaani. Mee doktora wajjin haasaa waa'ee wucibaa yookaan dhiitaa mormaa irratti mari'ataara? Hello doktor. Abeet. Nagaa keessanii. Fayyaadha. Nagaa ilaameen. Dhukkubni wucibaa mormaa kun sanyiitti daddarbuu danda'a. Tole. Gaafii biraa qabdaa? Gaafii biraa qabdaa? Lakki qabu. Tole. Galata. Ayyee. Mee kana deebifnee adabnu sanyiidhaan darbuu danda'a ka jedhu. Qo'annoonni adda addaa kitaabonni adda addaa waan adda addaa jedhu garuu amma xiqqoo
guddaallee odoo hin taane parsantaa tokko haga parsantaa 5 naannoo kana sanyummaadhaan waan dhufuun jira. Fakkeenyaaf yoo abbaan haati wuciba qabaatanii ijoolleen isaanii yeroo namoota biraatiin wal bira qabanii ilaalan hamma tokko sanyummaadhaan dhufuu danda'an. Garuu guutumaan guutuutti sanyummaadhaan darban jedhan hin danda'amu. Kuni hanqina ayoodiin irraa waan dhufuuf yeroo ayoodiin qaama keenya keessa hir'atu tishuun keenya gaafa rispoondii godhu inni wuciba jennu kun dhiita'uu danda'a malee guutumaan guutuutti sanyummaadhaan waan xinnoo parsentii tokko naannoo kana waan akkasii kitaabonni adda addaa jedhu kanaafuu sanyummaadhaan baay'ee waan nama yaaddessuu muti. Kanaafuu akkasitti ilaaluun barbaachisaadha. Mee amma sadarkaa itti qoodutti dhufna isa salphaa fi isa ulfaataa kan jennee. Wuciba addaan qooduudhaaf waan adda addaa ka'umsa adda addaa fayyadamna. Tokkoffaa wanni kun hormoonii isaa fayyaadha moo fayyaa miti kan jedhu kanarra ilaalla. Yoo hormoonii irratti hundoofne fakkeenyaaf wucibni simpil goiter kan jennu jira. Simpil goiteriin kun illee simpil xiqqaa taate noodilii takka taate yookaan dhiita xinnoo takka taate nodular goiter jedha. Simpil nodular goiter jedhanii akka isaasan adda qoodama. Yeroo tokko tokko immoo simpil goiter yookaan isa salphaa ta'eetu dhiita adda addaa qabaatu. Maltii nodular simpil maltii nodular goiter jedhanii akkaataa dhiita adda addaa qabaachuu dandeenya. Yeroo hakimtoonni ogeessi fayyaa adda addaa qabanii ilaalan dhiita adda addaa kan addaan qoodame kan qaban. Kunniin simpil maltii nodular goiter jedhanii akkaataa isaanii adda qoodaman. Kan biraa akkuma duratti jenne yoo wucibni sun hundi isaa tishuun isaa yookaan qaamni isaa sun stimuleet kan ta'u taate simpil diffuse goiter jennee akkaataa isaanii addaan qooduu hin dandeenya jechuudha. Kan biraa fiizooloojik yookaan paatooloojii goiter. Fiizooloojii jechuun kan duratti yeroo dargaggummaa irratti uumamu kan ofiin baduu danda'u akka dhukkubaatti kan hin laalle kun immoo fiizooloojii goiter na paatooloojii kennuun kan amma toxic goiter malignant goiter jennee addaan duratti qoodaa turre sanii. Kan biraa akkaataa yeroo ittiin mirmaaraa yookaan qo'annoo adda addaa goonu addaan ittiin qonnu jira. Fakkeenyaaf benign malignant. Benign jechuun wuciba ta'eetiin kan akka dhibee kaanserii waan akkasii ofirraa hin qabne jechuudha. Kunniin yeroo baay'ee yoo mallattoo adda addaa agarsiisuu baate yaalaafis waan nama jarjarsuu moti. Sagalee illee nama geeddaru yeroo baay'ee waan biraas waan rakkoo biraan fidu mallattoota onneedhaan wal qabatan mallattoota narviidhaan wal qabatan waan adda addaa sanii waan irraa bilisa ta'eef yeroo baay'ee waan nama yaaddessuu moti. Kun immoo isa malignant yookaan isa kaanserii jennu kan. Kanaafuu dhiitofni tokko wucibni tokko inqirtii yookaan taayiroodii qofaa jennee too yaaduun nurra hin jiru. Yookaan wuciba qofa jechuudha. Wucima fakkaate sadarkaatti gara kaanseriitti geeddaramu jira. Kanaafuu kaanseroonni isaanis gosa adda addaa qabu. Fakkeenya biyya kana keessatti papillary thyroid cancer kan jedhamu kanatti baay'ee ol ka'aadha. Inni yeroo baay'ee akkaataa jedhamutti raadiyeeshinii adda addaa fakkeenyaaf biyya tokko tokkotti duraanii mallattoo yoo toonsiliin fa nama qabe arrab diqqee nama buute yoo afaan kana keessa fuula kana keessatti dhibeen adda addaa nama kan raadiyeeshiniin maa kennaa turan. Yeroo san yoo ilaallamu uummattoonni yeroo san raadiyeeshinii akkasiisaniif saaxilaman yeroo baay'een isaanii kaanserii papillary cancer kan jedhamu kana irratti mul'ate. Kan biraa follicular thyroid cancer kan jedhaman jira. Kunniin yeroo baay'ee maal jedhama iodiniin bakka itti hir'atetti kaanserii yeroo baay'ee nama qabu jedhameetti iodine deficient area yookaan iddoo iodine itti hir'atetti kaanseriin yeroo baay'ee mul'atu kaanserii follicular thyroid cancer jedhamu kan. Inni papillary jedhamu kun iodiniin guddat jiraates xinnaates inni induba. Kuni meedulariin yeroo tokko tokko jedhanii anaplastic jedhanii adda akkaataa sanii addaan qooduun hin danda'amu jechuudha. Tole. Mee al tokko bilbila jira. Hello. Hello. Hayyee. Isa kanneen noo akkana qoqqoonne meebii xaxaa isaa booddeetti dhufnaa maal fa'aa nu saaxilaa kan jedhuu fi mee wanti saaxilootaan namni dhiitaa qabu tokko wanti kakaastoota ta'an maal fa'aatu jira? Nyaata irraayis ta'e, jiruu irraayis ta'e, wantoota adda addaa irraayis ta'e wanti saaxilootaan yookaan waan kana ucumni jiraate akka dhukkubatti jijjiiramu wanti kakaasan qabaa?
yeroo baay'ee dhibee adda addaa predisposing factor kan jedhan kun yookaan waan dhibee kanaaf nama saaxilan jedhamanii wanti lafa kaa'aman jira. Wuciba irratti baay'ee wanni akkasii baay'ee waan lafa kaa'ameen jiru. Wuciba irratti kan baay'inaan lafa kaa'amu yoo ayoodiin hir'ate wucibni dhiitaa garuu kunin gara kaanserii nama fidaayii deebi'ii gara isa hyperthyroidism jedhamu nama fidaayii deebi'ii isa immoo hypothyroidism jedhamu nama fidaayii kan jedhu kunillee waan akkasii kunniin baay'ee waan lafa kitaaba irratti lafa taa'een jiru. Kanaafuu namni tokko wuciba qabaate yeroo dheeraa keessatti sababa hormooniin qaama keenya keessa jiru fluctuate godha yookaan hin geeddarama. Yeroo tokko hormooniin ol ka'uu danda'a yeroo tokko gad deebi'uu danda'a. Wanni akkasii stressii ta'an kunniin tasa hormoonii keenya qaama keenya keessa guddisan tishuu yookaan wuciba san stimuleet godhee karaa taayirotoksikoosisii wayii kam dammoo hawwara karaa hypothyroidism kan jedhu illee jira. Hypothyroidism jechuun yoo hormooniin taayiroksiin jennu kunniin qaama keenya akka malee gad hir'ate. TSH hormoonota adda addaatu jira. Fakkeenyaaf hormoonii thyroid stimulating hormone kan jedhamu jira. T3 wayii T4 kan jedhaman jiran. T4 kun thyroxine jechuudha. T3 dam triiodothyronine kan jedhamu kan jira. Kanaafuu hormoononni kun qaama keenya keessa fakkeenyaaf yoo TSH'n gadi bu'ee maal jechuudha? Namni kunni amalli wuciba isaa toksikiidha jechuudha. TSH'n isaa gadi siqa akka malee. T3 T4 yookaan thyroxine fi triiodothyronine kan jennu kun ol ka'a gar malee. Kanaafuu kunniin mallattoo adda addaa agarsiisu. Kanaaf akka predisposing factor yookaan nama sababni dhibeen kun kanarraa nama dhufa kan jedhamu wanti qo'atamee kitaaba standaardii irra taa'ee akkas jedhamu baay'ee waan jiru. Fakkeenyaaf dhibee adda addaa kaanseroota adda addaa sababa kanarraa nama dhufa kanarraa of eegaa waan jedhamantu jira. Wuciba irratti garuu baay'een isaa sababa kanaaf jedhamee wanti lafa kaa'amu baay'een jiru. Gaafatan keenya tokko ergaa gabaabaa 8331 kan nu gaafatee jira. Wucibaan yookaan dhiitonni mormaa kun dubartii irratti maaf baay'ata? Darbee garuu dhiira irratti si mul'ata. Mee maalirraa kan jedhu gaafii nu gaafadha kan jedhee jira. Dhuguma. Al tokko mee bilbila jira. Hello. Hello doctor. Akkam jirtu? Nagaa keessanii? Fayyaadhaan walaa barru? Jamaal jedhama Finfinneerra. Tole Jamaal, itti fufnee gaafii waa'ee wucibaa yookaan taayiroidii irratti mari'achaa jirra. Ayyoo teenya takka jira baay'ee ta'ee jira beektaa mormii ishii qonni. Innaa dammoo oduma gizee tokko of wallaaltee akkanuma kuftee oduma of hin beekne jechuudha. Innaa akkas wanni godhu maalidha? Duraan baay'ee ta'ee jira. Innaa hin kufti bakka gizee of wallaalchisaa maaliif? Mallattoo addaa fakkeenyaaf aariin itti baay'ata? Aariillee odoo hin agarree aarumaan addattuu kufuu dandeessi beektaa? Umurii isaanii meeqa? Umriin isaanii? Umriin isaanii ammoo waggaa 70 ta'uu mala 60-70 hin ta'an. Tole si deebi'a. Eeshi. Deebifnee adabarru. Kan dubartoota maaliif dubartii irratti baay'ata? Dhuguma wal bira qabnee ilaalle saalaan wal bira qabnee ilaalle wucibni baay'inaan dubartii irratti baay'ata. Kunis sababa mataa isaa qaba. Akkuma beekamu dubartoonni hormoonii adda addaa kan dhiiraan adda ta'an kan fayyadaman jiran fakkeenyaaf hormoonii proogesteroon, estrogen, prolactin waan adda addaa kunneen jiru. Kanaafuu yeroo pubertal stage yookaan yeroo guddinaa kanarratti sababa hormooniin qaama isaanii keessa jiru dhiiraan wal bira qabdee ilaalte waan adda ta'eef yeroo baay'ee dubartoonni moor irra saaxilaman dhiirarra. Haa ta'u malee dhiirarratti illee baay'ee jira. Amma akka namoonni bakkeedhaa ilaalan kanaa miti. Nu warra ogummaa kana keessa jiru ilaalle guyyaa guyyaadhaan akkuma dubartoota dhiiraa fi dhibee kana guyyaa guyyaadhaan kan hojjannaa turu. Kanaafuu wal bira qabanii ilaalu sababa hormoona adda addaatiin dubartiin wucibaan baay'ee miidhamti. Garuu kana jechuun dhiirotatti illee comparatively baay'eetu jira. Kanaafuu akkasitti ilaaluun kan maamilaan keenya tokko nu gaafate fakkeenyaaf dhiitofni isaa baay'ee guddaadha hin kufti kan jedhu
yeroo baay'ee dhibeen wuccibaa kuni dhibee nama kuffisu yookaan dhibee gaggabduu waan akkasiirraa namatti hin fidu. Kitaabota adda addaa keessatti yeroo dheeraadhaaf yeroo dubbisnu namni wuccibaa qabu tokko yoo toksik ta'e mallattoo duratti jennee narviidhaan wal qabatan san yookaan mallattoo onneedhaan wal qabatan san wal qabatee mallattoon dhufan jiruu danda'a. Fakkeenyaaf nama dadhabsiisuu danda'a. Isa akka dhibee gaggabdoo yookaan ufoo ilaalanitti yoo fudhatanii hin beeku malee namni wuccibaa qabu tokko dhibeen gaggabdoo yookaan nama kuffisu wanta akkasii yeroo baay'een jiru. Kanaaf kun dhibee addaa ta'uu waan danda'uuf isaan wal qabatuu dhiisuu waan danda'uuf deemanii ilaalanii waan isaa baruun barbaachisaadha malee dhibeen wuccibaa yeroo baay'ee dhibee nama kuffisu yookaan dhibee of nama wallaalchisuu miti akkasitti tasaan nama kuffisu tasaan nama of nama wallaalchisuu hin jiru. Kanaafuu kana maybe umuriidhaan waa wal qabatuu fi umriidhaan xaxaan biraa fidinnaa kan jedhu akkuma jedhame yoo toksikii ta'e yookaan wuccibni kun toksikii ta'e jiraate dhibee onnee namatti fiduu danda'a. Kanaafuu dhibee onneeti wal qabatee qaamni keenya nu dhiita'uu danda'a. Dhaawannaan onnee keenyaa garmalee sardamuu dandeessi. Hafuura nu kutaa karaa deemnee hin dandeenyu lafa dheeraa sosocho'uuf nu dhoowwaa mallattoo akkasii kanneen maaliif namni tokko urmiin isaa ol siqaadee dhibee wuccibaa qofaan odoo hin taane dhibeen adda addaa koomorbidiitii kan jedhamu jira. Koomorbidiitiin kunniin yeroo baay'ee wal qabatanii dhufuu danda'an. Kanaafuu urmii irratti yoo urmiin ol siqaa ta'e namoonni dhibee adda addaatiinis wal makatanii dhufuu waan danda'aniif yeroo baay'ee nuyi dhibee nama waggaa 45 gara 50 olii irratti yeroo hundaa dhibeen adda addaa wal qabatee dhufa kan jedhu waan yaadnuuf isaaniifis mirmaraa goona yeroo odoo gara yaala isaa yookaan operaasyoonii isaatti hin deemne yaala mirmaraa goonee fi dhibee biraa kan isaa wal qabatee dhufu jira kan jedhu kana addaan baasneetoo gara yaala isaatti qadeemu. Kanaafuu mallattoon amma inni dubbate kuni wuccibaan baay'ee kan wal qabatu miti. Tole mee amma dhukkuba kana wal qabateetiin jechuudha. Komplikeeshinii yookaan xaxaan isaa hoo maali? Asiin duras tuttuqneerra mee walumaa galatti walitti qabnee ilaaluuf gara wal'aansaaf attamiin addaan baafnee nama tokko wal'aansa kennaaf jechuuf xaxaan isaa hoo maali? Dhuguma akkuma duratti haasa'uu seensaraatti eegallee haasa'aa turre wal xaxaa baay'ee qaba. Tokkoffaa namni wucciba hundaayyuu yaalatti hin deemnu. Wucciba tokko yaaluudhaaf sababa adda addaatu jira. Tokkoffaan wuccibsuun sun yoo mallattoo ka agarsiisu taate. Mallattoon kun mallattoo duratti jenne kaardiyaak mallattoo onnee ta'uu danda'a, mallattoo narvii ta'uu danda'a, mallattoo naannoo sana jiru yookaan pireejar simtamii san ta'uu danda'a. Yoo mallattoo qabaate gara yaalaatti deemna. Kan biraa wuccibni sun yoo maliignant yookaan kaansarii kan ta'u shakkisiisu taate. Kunillee waan akkaataa ittiin gara yaalaatti deemnu. Sadaffaan wuccibni kun toksik ta'e. Toksik. Yoo summaa'ee toksik ta'e hormoonni isaa akka malee ol ka'e kunillee rakkoo waan fiduuf gara yaalaatti deemna. Arfaffaan namni tokko ani dhiitaa kana morma koo irratti baadhuun barbaadu. Yoo jedhe kosmootik yookaan bareedumaafis iddoon kun iddoo exposed ta'e yoo namni nama laalu kanaafuu hin baadhullee yoo jedhe kosmootik riiziniidhaafis namni tokko operaasyoonii yookaan waan akkasii kana yaaluu danda'a. Al tokko itti dhufna. Hello. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaa jirtan akkam? Fayyaadha. Walaa barru eenyu jedhu? Caalaa Tolaan jedhama Jildoo. Tole Caalaa. Mee gaaffii keessiif yaadatti fuufi? Gaaffiin kiyya. Gara kokkee kiyyaati. Yeroo tokko darbeen na dhukkuba akka toonsilii fakkaata garuu wayitaan qoricha toonsilii dhedhee fudhadhu. Dhukkubbiin kun nanniisu. Akkasumas illee dhukkubbii yeroo natti dhaga'ama. Akkasumallee darbee yeroo wanta akka mi'aanaa qaban akka wantoota sukkaaraa kana fa'aa fayyadamu baay'ee na dhukkuba. Kokkee kiyyaa gara gadii gara kokkee qoonqoo keessa toon taane gara morma gara gadii na dhaga'aadha. Kanaaf meebi wanti kun isa ta'uu danda'a kan jedhuun shakkeen gaafa kana dhiyeesseera.
Iita qabaa morma kan keerra. Iitan qabu ispeeshaalii wayitan gogora liqimsu baay'ee na dhukkuba. Ganna harkisaa gara lapheetti. Gara lapheetti gadi si harkisa. Eeyyee. Tole naannoo kam jireenyi kee? Shaafiyaa jaltu. Tole gaafii qabdu. Aye. Hayyee si deebi'a. Tole. Tole mee gaafii isaa kan deebifnee Gaafiin inni yeroo liqimsu yeroo tokko na dhukkuba jedhe. Kanaafuu mallattoon wucibaa yeroo baay'ee dhukkubii hojii waliin qabatu. Dhiitaa jira. Dhiitofni suni suuta jedheetiin dabalaa deema. Achirraan kan tare mallattoo addaa kan nama dhukkubu baay'ee hin qabu. Sagalee keenya geeddaruu danda'a. Yoo nyaata nyaannu akka nyaanne liqimsine xinnoo dhiibbaa nurratti godhuu danda'a. Deebiitii hafuuraan kutuu danda'a. Sagalee keenya geeddaruu danda'a malee dhukkubbiin addaa wucibaa wal qabatee yeroo baay'ee hin jiru. Kanaafuu kuni naannoo qoonqoo keenyaa kana qaamota hedduutu jira. Ka infekshinii adda addaatiif saaxilaman. Kanaafuu laallamuu barbaachisaadha. Kan akkanatti amma wucibaa kun jennee konkuluud godhuu hin danda'amu. Kanaafuu naannoo mana yaalaa naannootti dhaqee laallamuun barbaachisaadha. Kuni ta'ii arab diqqeenis bu'uu dandeetti. Dhiitofni adda addaa qoonqoo keenya keessatti uumamuu danda'a malee wucibaan kan wal qabatee miti. Wucibni yeroo baay'ee dhukkuba akkasii fidu yeroo kan fidu taate yoo kaansarii ta'ee naannoo sanitti faffaca'ee jiraate malee amma maamilli keenya sun umuriin isaallee ganaadha dargaggeessa. Kanaafuu sadarkaa kanatti kaansariidhaan shakkii hin qabnu. Kanaaf laallamee mana yaalaatti waan kana addaan baasuun hin danda'amu. Tole. Egaa hordoftoota keenya kuni qophii Hello Doctor waa'ee ucubaa irratti mari'atarra ucubaa wal qabateetiin jechuudha. Dhiitoo hin danda'a. Yoo dhiitee mallattoo akkamii agarsiisa? Keessattuu mallattoon isaa mallattoo addaa yoo ta'e mallattoo qoonqoo wal qibsuu dadhabuu dhukkubbii yoo qabaate yookaan dhiitoomni sun garmalee yoo dabale dhiitoomni sun yoo faca'uu isaa sun immoo morma guutuu yoo qabe akkasumas dhiitoomni sun qaama isaa sana olitti yoo ta'e wanti addaa mallattoo of loluu yookaan akkasumas hafuurri isaanii dadhabuun kunni hundate xaxaa dhukkubaa ucubaa mormaa ta'uu isaa doktara isinuu himaniiran jechuudha. Isa amma caalaan gaafate umuriin kan kee umurii dargaggeessaati akkasumas dhiitaan qabu dhukkubbii qaba. Dhukkubbiin qabu mallattoon ucubaa yoo xaxaa biraa horate malee xaxaa biraa horachuu irraa immoo kan kee kanarraa waan shakkii hin qabaanneef naannoo yaalaa yookaan hospitaalaa deemteetiin osoo laallamtee naannoo sanatti qaama yookaan orgaanota adda addaatu jira. Orgaanota adda addaa sanniin keessaa infekshinii ta'uu danda'a. Sana malees akkasumas miidhama naannoo sanaa yookaan liqimsituu sanaa ta'uu danda'a. Liqimsituun sunis bakka sanarraa goruu dandeessi. Kanaafuu osoo dhattee dubbiste baay'ee gaarii ta'aa siin jenna. Mee asirratti dhufaniiti dhimma kanarratti yaadaaf gaafiif deebii kan isin kennaa jiran Dr. Bongee Buudeet speeshaalistii bakka sanii yaaluuti. Yuunivarsiitii Arsii hospitaala Reefalaa Arsallaa irraa iddoo kanatti argamanii. Mee doktor gara wal'aansatti dhufna. Wal'aansaaf mallattoo qabaachuu qabnaa kan jedhu. Walxaxiinsa isaa jalqabnee waan turreef isa xumurree adeemu. Kanaafuu akkuma duratti gaafiitti ka'e walxaxiinsa adda addaa qaba. Akkuma jenne tokkoffaa wucibni kun kaansarii ta'uu danda'a. Kaansariin yoo ta'e immoo walxaxiinsa adda addaa dhufa. Fakkeenyaaf qaamota adda addaatti faca'uu danda'a. Qaama kana keessaa tokkoffaan qaama ittiin qilleensa ittiin fudhannu kana tiraakee akka jennu kuni kanaan miidhamuu danda'a. Qaama ittiin nyaata liqimsuun isofaagas akka jennu kun illee kanaan miidhamuu danda'a. Narvoonni adda addaa fakkeenyaaf rikarant laarinjaa narvi kan jedhaman jiru qaama naannoo kana jiranii isaan illee infiltireet ta'anii sadarkaan ittiin haasaa kennas sagaleen kennas geeddaramuu danda'u jira. Achirras darbee masilii adda addaatu morma keenya kana kara jira. Kanneen narvoota adda addaa brachial plexus waan akkasii kanneen qabee sadarkaan inni mallattoo adda addaa ittiin fiduu danda'u jira. Tokko kana amalli kaansarii kana akkaataa gosa isaan duraan addaan qoonnetti paapilariidha moo? Al tokkotti dhufna. Hello. Hello. Fayyaa bultanii akkam jirtu? Akkam jirtu? Fayyaa galata waaqaa. Fayyaa walaa barruu? Kaasaan jedhama godina Lubbaa Borgoreerraa. Tole kaasee gaafii kee doktora gaafadhu. Hello. Fayyaa bultanii? Sagalee qabitti noo. Fayyaa bultanii doktora? Nagaa fayyaadha galata waaqaa. Nagaa galata waaqaa.
naannoo keenyarraa wanta kana baay'ee jira. Akka aadaa ta'ee kormaa dhalaa wanti jedhamu jira aadaan. Kormaa dhala qabaa jedhama la. Torbaan dhala eeshi. Kormaa dhala. Eeshi. Qaba jedhama kun ammami manuma keenya keessa yoo baleessisu akka sarratti ture wanti ture. Daa'imman dhaqeetu baasise. Kaansariitiin jiru. OBS bakka bu'uun jedhame. Nama qoricha mucaan irratti wanti tuqumame. Baasise mucaan gaafa baasise kaasuu kan keemmoo isa dhaluuti umrii buutu Tole. Toora irra kaaseen addaan kuttee namni biraallee bilbila biraatiin seenee ture. Bilbila lamaan seenuu isaatiin rakkinni kun uumame. Kanaafuu kaaseen waa hedduu kaastee turte. Naannoo Iluu Abbaaboor keessattuu lixa Itoophiyaa keessatti ni baay'ata. Qorannoonis kan agarsiisu kanuma. Akkasumas torbaan dhalaa jedhamu obboleettii ishees akka qabdu namoota hedduu irrattis wanti kun akka mul'attuu fi kan biraayis mallattoo adda addaa kan nutti himartu waa'ee kaansarii waa'ee kana nu gaafataa turte. Mee wama isin nutti dubbatte irraa isheedhaan waan gorsinuuf yoo deebitees caalatti sirraa dhageeffanna. Akkuma jedhame dhibeen kun iddoo adda addaatti biyya kana keessa ol ka'unnaan jiraata. Fakkeenyaaf naannoo Gondar kanatti baay'ee ol ka'aadha. Inumaayyuu wal bira qabne ilaalle naannoo Oromiyaa kun wal bira qabdee ilaalte xinnaadha jechuun danda'ama. Naannoo Gondar baay'ee ol ka'aadha. Kanaafuu akkaatuma biyyoon kun yookaan ayoodiin kun hir'ataa dhufuun dhibee kanaaf namni saaxilu. Lammata immoo akkuma jedhame hamma tokko maatirratti illee sadarkaan ittiin darbu waan jiruuf kanaaf akkasitti ilaaluun barbaachisaadha. Isa yaala isaa itti booddee waan itti dhufnuufi xaxaa isaatti deebina. Kanaafuu kaanserii yoo ta'e amala adda addaa qaba sin jedhetti kaanseriin tokko fakkeenyaa fi follicular yoo ta'e akkaataan ittiin qaama keessa ittiin fafaca'u fi akkaataan paappilarii kaanseriin ittiin fafaca'u garagara. Tokko dhiigaan faca'a tokko limfaatiks yookaan follicular kan jedhamu kun limfaatiksiidhaan yeroo baay'ee kan paappilariin immoo dhiigaan kan nama. Kanaafuu akkaataan ittiin faca'iinsa isaanii kunillee baay'ee garagarummaa qaba. Inni biraa akkuma duratti jenne yoo toksikii ta'e mallattoo adda addaa qaba. Mallattoon kunniin fakkeenyaaf namni tokko aariitti baay'isa. Inni aara waan xinnaatti waan xinnootti aaruu danda'a. Hirriba hin dhoowwaa. Hirriba seeraan hin argatu. Yeroo hundaa mallattoo akkasitti agarsiisa. Namoonni toksik ta'an yookaan mucimni isaanii hyperthyroidism yoo namni ta'an kunniin yeroo baay'ee namoota jajjaboota fakkaatanii namoota waan tokkos yoo ati waan akkasii godhi jetteen daddafanii waan san hojjechuuf jarjarantu jiru. Deebi'iiti yeroo baay'ee qaamni isaanii kun hir'ataa deema. Qaamni isaanii hir'ata garuu appitaayitiin yookaan fedhii nyaataa isaanii dabalaa deema. Qaama isaaniis kanas yoo ilaalte hin ho'a. Toksikoo ta'an. Qaamni isaanii kun nama biraatiin wal bira qabdee yoo ilaalte harka isaaniis qaama isaaniis kamiyyoo qabdee ilaalte hin ho'a. Akka dafqisiisu illee godha. Sanirraa darbee yeroo tokko qaama isaanii yoo ilaalte akka hollatu. Akkaataa tiriimar jennaan afaan kennaani afaan ingiliffaatiin jechuu kooti tiriimar akkaataa kirkirsuu waan akkasii kunniin illee mallattoo akkasii kunniin namoota toksik ta'an irratti mul'ata. Achirraa darbee immoo durattis akka jenne onnee keenya irratti illee dadhabina fiduu danda'a. Onnee keenyatti fakkeenyaaf dhaawannaan onnee keenyaa garmalee jarjarti nu dadhabsiisa hafuura nu kutaa halkan isii rafnu hirribaa nu kaasuu danda'a. Achirras darbee yeroo tokko arriizmiyaa kan jedhamu akkaataa urguttaan onnee keenyaa kunis hin geeddaramu. Ujummoon dhiigaa keenya kanas yoo ilaalle dhidhii ta'uu ujummoon rukuttuun ujummoo keenyaa kun irreegular yookaan dhaawannaanis paatarnii duraan ittiin barame san hin deemu hin geeddaramu. Achirrallee darbee akka duratti jenne extraterritorial yookaan grave disease yoo ta'e immoo qaama saniin alatti illee mallattoo adda addaa agarsiisuu danda'a. Akkuma jenne ijji keenya baay'ee gugurdatuu danda'a. Yeroo baay'ee qaama keenya illee akka nu ho'isuu nu dafqisiisuu ta'uu danda'a. Achirrallee dhufee
yeroo baay'ee ija keenya kanas yoo seeraan sirriitti ilaallee jennee sosochiin ija keenya qaamaa keenya kunis koordineetid yookaan aadaa wal qabateen hin ta'u mallattoo akkasii kanneen nurratti agarsiisuu danda'a jechuudha. Hello. Akkam jirtu? Ana kaasaadha. Toltu muriin adda adda duratti kiraafaa. Ayyee itti fufi. Obboleettii koo hangafarra ture baasisee. Ishi. Baasisee kaansarii akka taane mirkaneessameetti qoricha liqisa jedhanii. Tole. Qoricha kanarra jiru. Ilmoo ishee irratti immoo argame ammadha. Ilmoo durbaanis argame isheenis baasisee. Kan ishee immoo umriin kun qoricha liqisa bisa kan jedhan kanatti argamedha. Kanaadha ammuma waggaa jedhamudha. Ilmoo immoo liqisa jedhee nammamee addaan walirraa fagaatu. Qoricha micayyoonis qoricha fudhataarti? Umrii kun seen jedhama gaazexaamii seentiraal kooleejii irratti argamne. Amma biyya alaatiin qaqqabnaan deemtee asitti baasisee jiru. Urmii guutuu fudhatte? Bisa kan ispeerisiin dhaqsiteedhamteedha. Kanaan dura yaalaan baqaqsanii yaaluudhaan operaasyoonii taateetutti himcee? Achumatti Itoophiyaa keessatti godhamte. Baqaqsanii yaalu? Tokkeena gara keessaa guddatadha. Kanaadhaaf kan mul'atu wal fakkaataa gara keessaa kan guddatan turedha. Deebii. Kanaadhaan hin takka'u jedhan. Kan immoo immoo takka'a jedhan. Naannoo keenyatti mormaa dhala kan jedhamu jedhan. Aadaadhaan akkana jedhan dhala naannoo. Kun ammamii jedheetiin gaafachuu fedhisanii galatoomaa. Ayyee galatooma. Gaaffiinis gaaffii bareedaadha. Tokkoffaa gara keessaatti guddata. Dhuguma. Wuccimni kun yeroo tokko qaamni guddaan mormarallee haa ta'u yeroo tokko gara keessaatti guddatuu danda'a. Maaliif sababni kun ta'aa kan jedhu kun qaamni keenya pireesharii adda addaa qaba. Fakkeenyaaf lapheen keenya neegatiif thoraasik pireeshar jedhama. Kanaafuu neegatiif thoraasik pireeshariin kun gaafa jiru qaama keenya kan biraa gara keessaatti harkisa. Hin harkisa. Kanaaf wuccimni yeroo baay'ee gara lapheetti gadi guddatuu danda'a. Guddin isaa xinnoo mul'ateetoo garri guddaan immoo kara keessaa. Kun immoo akkuma isiin jette hin baqaffamu kan jedhamuuti. Hin baqaffama garuu ogeessota sadarkaa adda addaatti baqaqsa. Fakkeenyaaf haakimtoonni ispeeshaalistoonni baqaqsanii yaalan kunniin cal jedhee kophaa isaaniitti hojjetuu hin danda'an kun. Maaliif kuni ekspertii yookaan ispeeshaalistoota thoraasik sarjin kan jedhaman jiru. Kan laphee kana banuu danda'an. Kanaaf ispeesiin yookaan akkaataan ittiin operaasyoon itti hojjettu rakkisaadha. Dhiigeessi harkaa rakkoo biraa fiduu danda'a. Kanaafuu ogeessota thoraasik sarjaniitu barbaachisa malee baqaqfamee bahuu hin danda'a. Kanaafuu hin baqaqfamee hin bahu kan jedhu kun hin jiru. Inni lammataa micaan tun ingidii kanaan dura operaasyoonii taatee jirti jedhanii waan akkasii nu kaasanii turan. Amma immoo umrii guutuudhaaf daa fudhatti. Dhuguma akkaataan wuccimni kun ittiin yaalamu adda addaadha. Tokkoffaa dahoota adda addaatiin yaalama. Lammata operaasyooniin ta'a. Sadaffaa raadiyoo aktiiv abileeshin kan jedhamu jira. Haala kana sadiidhaan yaalli isaanii kan geggeeffamu. Tokko odoo hin baqaqsiniin duratti akkuma duratti jenne namni wucciba qabu tokko mallattoo adda addaa waan agarsiisuuf mallattoo sanniin tiriit gootee hormooniin qaama keenya jiru kun odoo inni fayya qabeessatti hin deebine operaasyoonii yookaan yaala baqaqsanii yaaluu hojjechuun hin danda'amu. Kanaaf daawaa adda addaa kennina. Antitaayiroodii kan jedhaman jiru kanneen kennineetoo hamma tokkoffaa mallattoon duratti jenne sunniin toxic symptom kan jennu. Symptom of grave ta'uu danda'a. Symptom of maltinoo dura toxic maltinoo dura goiter ta'uu danda'a. Mallattoon kunniin muluu guutuun guututti baduu qabu. Kana waan ta'een dawaa operaasyoon ittiin godhan kana kennuu laatuun hin danda'amu. Kanaafuu namni tokko gaafa mana yaalaa dhaqu beezlaayin yookaan
mirmaraa adda addaa godhamee mirmaraan kunniin hormooniin kun fayya qabeessa moo miti kan jedhu kan addaan baafamu. Yoo inni fayya qabeessa hin ta'in dawaan kana sirreessu hin jira. Isa sirreessu qabna. Isa sirreessineetoo karaa operaasyooniitti deema. Yeroo operaasyoonii goonu operaasyooniis kun sadarkaa garaagaraa. Fakkeenyaaf duratti jenneera. Simple goiter jennee simple goiteriin kun pressure effectii waan qabuuf operaasyoonii godhuu dandeenya jenneera. Kosmootikiidhaaf yookaan bareedumaaf illee yeroo tokko tokko operaasyooniitti godhuu dandeenya. Yeroo kanneen operaasyooniin hojjannuu fi yeroo mallattoonni toksik ta'e operaasyoonni hojjan garaagara. Yeroo simple goiter ta'u operaasyooniin yoo xinnaate giraama 4 haga giraama 18 kan jedhus jira. Taayirood tishuu dhiisuu qabna. Hambisuu qabna. Hambisuu qabna. Kuni maaliif dhaafi duratti jenneera. Taayiroodiin hormoonii adda addaa nu burqisiisa. Hormooniin kun immoo qaamni keenya akka seeraan hojjetu, akka seeraan itti guddatu, akka mataan keenya develop ta'u waan nu fayyaduuf hormooniin kun hir'ate jennaan mallattoon adda addaa nurraa dhufuu danda'a. Fakkeenyaaf kaalsheemii elementoota adda addaa kaalsheemiin nu hir'atuu danda'a. Mallattoon adda addaa nurratti mul'ata. Deebii hormooniin tishuun sun gaafa hundi isaa murame taayiroksiin kan jedhu hormoonii qaama keenya keessaa hin jiru. Kanaafuu opshinii lama qabna jechuudha. Yookaan tishuu dhiisuun nurra jira hamma tokko soozaatti faayidoota hormooniin sun nu kennu sana nu kennuu qaba. Yoo ta'uu baate fakkeenyaaf kaansarii ta'e kaanser tishuu dhiisuu hin dandeettu. Dhiistee muluma baaste. Muluu baaste yeroo kana. Taayirood tishuu yeroo kana namni kun hormoonii san produce godhuu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu the lifelong taayiroksiin kan jedhamu. Umurii guutuu dawaa kennamaaf. Kanaafuu wanni sababni isiin dawaa fudhatteefam fakkeenyaaf hundumaa taayirood tishuu san yeroo remove goone yookaan baasne hormooniin qaama keenyaa sun waan akka malee hin jirreef isa bakka buusuuf kan jedhamu kana isaa wal qabatuu danda'a. Kanaaf kan sababa isheen kaansarii ta'eef akka kaansariin taane addaan baasanii jiru. Kanaafuu tishuun suni gara keessatti waan guddatuu fi ammas gara keessatti guddachuun immoo hafuura liqimsuu irratti hafuura baasuu irratti akkasumas qaama yookaan maashaa qaama naannoo sana jiru irratti sensitiivii waan ta'eef yookaan miiroota waan ta'aniif miidhaa biraa hin geessa jedhaniitiin hunduma baasanii kanaafuu dawaa umurii guutuu kennaaraniif jechuudha. Asirratti wanti beekamuu qabu namni tokko. Al tokkotti dhumna. Hello. Akkam jirtu? Fayyaadha walaa barru eenyu jedhu? Hello, eenyu haa jedhu? Jabeessaa Madisee jedhama. Tole Jabeessaa. Magaalaa Finfinnee kutaa bulchiinsa Booleerraati. Tole Goororraa. Hayyee mee gaafii kee itti fufi? Manni yaalaa deemee inni haaltee taayiroodii akka qabinatti waliin ture. Isaati amma mana yaalarraa PGU fudhachuu jira. PGU kana ji'a naannoo walumatti naannoo jajjaatti fudhachee jira amma dura isaa jalqabee. Inni ji'a kana keessatti fudhachaa uuman ture mana yaalarraa ammas cheekaappii yeroo deddeebiin dhaqee sirra deddeebii akka fudhatumaa hunaa kennu sana eeyyamanii. Gaaffii biyya asirratti yaadni adda taayiroodii kuni. Anga jennee turuu danda'a fi yaadni jalqabaa isaa maal ta'uu danda'a. Sanarra darbee immoo hanga dhumaatti deemuu kan danda'u yaadni uummata maal ta'uu danda'a jechuudha. Darbee utuban kan qulqulluu jedhamu sanii fi addee taayiroodii garaagarummaa qaban immoo kan tokkummaadha jechuudha. Addee taayiroodii kun caalatti yoo namarra ture rakkina maasaa namatti fiduu danda'a kan jedhu maasan doktara gaafachuu barbaadanii. Sigareetu urmii kee amma? Urmii kee yoo ta'u digdamii jaha akkasuma doktorri kaasaa turan yaallee hojii mootummaa mana baankii hojjetaa ta'us akka doktorri jalqaba jedhu qo'aadha yoo waan mootichi waan nama hir'ata. Fakkeenyaaf iddoo fakkeenyaaf jireenyaa kana lafa ho'aa si wayya moo lafa qorraa si wayya? Lafa ormatti weeraruu waan nama fakkaata garuu akkasitti addan baasanii naannoo wansoodha. Mallattoo addaa
Fakkeenyaaf jarjara irratti waan jedheef jarjarsuu irratti gaafii diizii sanaan. Dhuguma akkuma jedhe tokkoffaa yoo gooyitarii qabda jedhanii dawaa naaf laatan jedhe. Namni gooyitariin kun yoo simple gooyitarii ta'ee dawaan namaaf kennamu. Kanaafuu isaan kan agarsiisu maalidha? Toksik gooyitarii ta'a jechuudha. Toksik gooyitarii gaafa ta'ee fi hamma fudhadha dawaa kana kan jedhu kana. Kuni maalirratti hundaa'a? Tokkoffaa taayirood hormoon kan jennu sun. Hormooniin sun sirraa immoo hin sirroofne kan jedhu kanarratti hundaa'a. Jalqaba gaafa mana yaalaa dhaqee qorannoo adda addaa adeemsisu hormoonii isaan kun gaafa waan ol ka'ee fi antitaayirood diraag yookaan PTU isa jedhamu kana fudhate jechuudha. Kanaafuu hamma itti fufa hamma taayiroodiin isaa sun hormoonii isaa sirraa'utti itti fufa itti aanee immoo operaasyoonii ta'uu qaba. Maaliif toksik gooyitariin opshinii lama qaba. Yookaan antitaayirood diraagii kana PTU kana yeroo dheeraadhaaf laayif loongii fudhatuudha. Yookaan immoo hamma inni sirraa'utti fudhattee operaasyoonii taate operaasyooniidhaaf operaasyooniin booda guyyaa 5-7 fudhattee achiin booda addaan kutuun hin danda'amu. Kanaafuu kuni yeroodhaan ji'a lamaan hormoonii isaa hammam akka sadarkaa kamirraa akka jiru laallamuu qaba. Yoo hormooniin sirraa'e dafanii gara mana yaalaatti deebi'anii algaa qabatanii ogeessa hordofaa jiru sanii mari'atanii akkaataan ittiin operaasyoonii ta'ee innis yeroo dheeraadhaarraa dawaa fudhatu kanarraa illee bilisa itti ta'u hin jira. Kanaafuu yoo hormoonni isaa sirraa'e operaasyooniin dalagame achiin booda dawaan dhaabbata jechuudha. Kanaafuu wal'aansaaf gara ogeessaa itti mari'ataatu sanii deemsee mallattoon isaa yeroo kanatti guutumaan guutuutti to'atama jedhe waan jedhamu qabu. Sadarkaa isarratti hundaa'a. Yeroo tokko toksik gooyitar kan jennu kun ekstiriimii toksikoo ta'anii yeroo fudhatu. Ji'a jaallee waggaallee kan namatti fudhatu. Garuu hanga dawaa sanii dabalaa deemanii sirreessuun dafanii sirreessuun hin danda'amu. Toleme waliigalatti inumaa kaaseen kan gaafatte akkamiin wal'aanamaa kan jedhu hundumaa kan ibsine ta'a. Dhuma irratti mee gorsa maal goone gorsa akkamiitiin xumurra? Wanni kun akkuma duratti jenne epidemioloojii isaa yoo ilaalle baay'ee ol ka'aadha biyya kana keessatti. Kanaafuu namni baay'een ispeeshaalii uummanni baadiyyaa yaalallee waan qabuun hin se'u. Yeroo duraanii yeroo baay'ee ammatti miidiyaan adda addaa sagantaa fayyaa adda addaa waan adeemsisaniif namni baay'een hunda'uun koonsarni ta'ee nu bira dhufee hin laallama. Kuni waan gaariidha jajjabeeffamuu waan qabu. Haa ta'u malee ammas rimoot iddoo miidiyaa kanaas aksasii hin qabne iddoo garaagaraatitti reediyoonis iddoon itti sirriitti hin dhagamne warri reediyoollee waan addaa hin qabne waan jiraniif itti fufiinsaan sagantaan fayyaa kun uummataaf ga'uu qaba. Lammata dhibee wucubaa kun yaala waan qabuuf namni hunduu karaa mana yaalaa dhufanii adda baafatanii maalinni kan jedhu kan addaan baafatu isaanirra jira. Wucibni kun kokkee irratti taayirood isa jennu bichaallee ta'uu dhiisuu danda'a. Yeroo tokko liinfooma kaanserii adda illee naannoo sana teeraatooma kan jedhamu kaanseriin adda addaa naannoo sana dheelaltuu danda'a. Kanaafuu namni tokko dhiitaa morma isaa irratti yoo arge mana yaalaa dhaqanii qorannoo adda addaatu jira. Fakkeenyaaf paatooloojii qorannoon FNS jedhamu jira. FNS'n kun isa dhiita'e kanarraa tishuu wayii fudhatamee laallamee paatooloojiidhaan kuni maali kaanseriidha moo miti kan jedhu kan addaan baasa. Kuninuu tokkoffaa faayidaa addaa qaba. Kaanserii ta'e dafanii yaalamuun barbaachisaadha. Yoo kaanseriin ta'in gizee namaaf laatuu danda'a. Kanaafuu laallamanii adda baasu. Lammaffaan akka duratti jenne namni wuciba qabu tokko mana yaalaa dhaqee mallattoo adda addaa fakkeenyaaf hirriba dhoowwuun aarsuun dubartii taate xurii laguurratti marsaa laguurratti dhiibbaa fiduun fedhii namaa nyaata nama dabaluun qaama namaa hir'isuun nama kirkirsuun deebiitti ija keenya guguddisuun yeroo tokko darbee garaallee nama kaasuun waan akkasii kunniin mallattoo taayirootoksikosiisiiti yookaan wuciba ta'e isa tooksik hormoonii isaa ol ka'e waan ta'eef akkaataa saniin namoonni mallattoo kanneen yeroo ofirratti arganii dhiitaa qaban gara mana yaalaa deemu. Yeroo tokko odumaa
akkuma gaafataan kenna tokko jedhe oduma asirratti morma irratti illee mudhanne akkuma jedhame retrosternal extension waan jedhamu jira. Retrosternal extensioniin kun wucimni kun garaagaraa keessatti gadi guddatuu danda'a. Oduu morma irratti sirriitti mudhanne qaamni guddaan dhiitaa kanaa garaa keessatti waan guddatuu danda'uuf yeroo baay'ee nu maal goona raajii adda addaa kana kaasneetu wucimni kun gara keessatti guddate moo hin guddanne kan jedhu kan addaan baafneetu gara operaasyoonii yookaan yaala isaatti kan deemu. Kanaafuu ogeessi qaddoo hikimnaa ispeeshalistoonni kana waan beekaniif waan gorsa dabarsan jiru garuu namoonni kenna kanneen mana yaalatti dhaqanii yaalamuun barbaachisaadha waan jedhu qaba. Tole galatooma Dr. Bongee Budee ispeeshaalistii wal'aansa bakka sanii yaaluu Yuunivarsiitii Arsii akkasumas riiferaala hospitaala riiferaala Arsii irraa iddoo kanatti argamuu isaaniitiin baay'ee galateeffannaani naa galateeffadhaani dhuma irratti wooma isaan asii jedhan kana qophii gabaabduu wayitiin istiidiyoodhaa kallattiidhaa asii dabara nuti asumatti xumurraa fayyaa nu ta'a horaa bulaa. Ucubaan yookaan ita'uun mormaa maalirraa dhufa? Quuf mormaa yookaan ucubaan dhukkubaa ita'uu xannacha mormaatiin nama qabu. Dhukkubni kun kan namarratti mul'atu xannachi taayiroid jedhamu ita'ee maashaan mormaa yoo guddate. Xannachi taayiroid uumamumaan nama fayyaalessalleen mararratti maashaa kokkee irratti argama. Ulfaatinni xannachaa taayiroid nama fayyaalessaa jiddugaleessaan giraama 80 ol yoo ta'e quufa mormaa ta'eera yookaan immoo ita'eera jenna. Xannachi taayiroid ilmaan namaatiif faayidaa akka guddina sammuu si'oomsuu, bullaa'insa soorataatii fi madaalii ho'a qaamaa fa'aa to'achuuf oola. Quufni mormaa yookaan ucubaan akaakuu ka'umsa isaa irratti hundaa'uun bakka 4tti qoodama. Isaan keessaa ucubaa salphaan isa jalqabaati. Gosi ucubaa yookaan quufa mormaa kanaa sababa ulfaatii fi umuriitiin nama qaba. Inni lammaffaan ammoo quufa mormaa summaawaa jedhama. Innilleen summaawuu xannacha taayiroidiitiin dhufa. Ucubaan summaawaan kunilleen bakka didiqqoo 3tti qoodama. Inni tokkoffaan giraavii jedhama. Ka'umsi gosa ucubaa kanaa hin beekamu. Inni lammaffaan immoo maltii noodular toksik jedhama. Gosti ucubaa kanaa irra caalaatti hanqina ayodiniitiin nama qaba. Gosti sadaffaan toksik adiinoomaa jedhamuun beekama. Akaakuun quufa mormaa sadaffaan ucubaa sababa infekshiniitiin dhufu jedhama. Inni arfaffaa fi dhuma ammoo quufa mormaa kaanserii jedhamuun beekama. Dhukkubni kun nama qabuusaa mallattoolee mul'atan keessa ita'uun mormaa, xannacha mormaa irratti miirri dhukkubbii namatti dhagahamu, furdachuu mormaa, nyaanni liqimfamuu didu, rakkoo hargansuu yeroo halkanii, qufaa'uu, jijjiirama sagalee, yeroo uffata morma nama qabu uffatan miirri dhukkubbii namatti dhagahamuu fi haphachuu rifeensaa fa'a. Mallattooleen armaan olii kun isaan walii galaa yoo ta'an warri armaan gadii immoo xiyyeeffannoo guddaa isaan barbaadanu. Nyaanni yookaan dhangala'oon liqimfamu yoo namatti ulfaate, sagalee baasuu irratti yoo jijjiirame uumame, hagi ita mormaa yeroo gabaabaa keessatti akka malee yoo dabale, gogiinsi kokkee yookaan qoonqoo fi korrisi hirriiba keessaa mallattoolee xiyyeeffannoo barbaadanu. Sababoota ucubaan itti nama qaban keessa dhukkuba xannachaa biroo, kaanserii xannachaa, ulfaa fi ita xannachaa akka ta'an beekama. Gama biraatiin hanqinni ayodinii yeroo ulfaa fi qorichoota ucubaaf sababa ta'an fudhachuun sababa isaan biraati. Sababbiiwwan hammeessoo ta'an ammoo tamboo xuuxuu, jijjiirama hormoonii, dawaa yookaan qorsa albuuda akka liitiyeemii of keessaa qabu fudhachuu, albuuda ayodinii hanga ol fudhachuu fi carallaa wal'aansa mormaa irratti fayyadamuu fa'a. Dhukkubni kukkuu yookaan ucubaa akka nama qabe adda baasuuf meeshaan qorannoof tajaajilu teknooloojiiwwan akka altiraasaawundi ayodinii fi mala sumuda fudhachuu fa'a. Mallattooleen reefuu kaasne yoo mul'atan ammoo wal'aansa tolchuu mallu keessaa inni jalqabaa dhukkubni akka nama hin qabneef tarkaanfii fudhatamu yoo ta'u, tarkaanfiin lammaffaa eega dhukkubni nama qabe ammoo wal'aansa godhamuu qabu. Dhukkuba doo nama hin qabin ittisuu fi namni kamiyyuu soorata qabiyyee ayodinii of keessaa qabu soorachuu fi
mana wal'aansaa dhaqee laalamuun fala qaraati. Akka dhukkubichi nama qabe eega mirkaneeffameen duuba qorannoo tolchuun qoricha hormoonii xannachaa haaromsu fudhachuu, qorsa farra ucubaa, yaala raadiyoo aktiiv ayoodiin fudhachuu fi ayoodinii gargaarsa ogeessa fayyaatiin bakka buusuun cidhuu bakka bu'ummaa hin qabne. Kanaaf yaalaa fi gorsa fudhannu mara gorsa hakimaa qofaan ta'uu qabaan dhaamsa keenya. Fayyaan Culullee.